Tinsuun uffata haadha Alaazaar ibiddaan gubde wayinee gudee እና ibiddaan gubdee akkan ani gubadhetti uffanni ishee gubachuu qaba. Ani keessi koo kana caalaa boba'ee isheen kafanaaf iyyiti miti. Ani keessi kiyya kana lama boba'ee garuu moo'ituu kana caalaa obsuu hin danda'u. Intalli kaleessaa suni mana kanatti deebite taanaani mataa isheen bakka lama godha. Osuma intalli sun dhufteetoo akka mataa bakka lama gootu nu argisiiste dasneedhaan allee sila. Wayinee innaa haati Alaazaar qabaan irraa dadhabamte jechuudha. Rukutu malee. Innaa nageenyiif jaalalli Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Anis obboleettiin keessaan nagaa fayyaa kooti. Isinis bakka jirtanitti nagaa fayyaa naaf ta'a. Anis jira kinuu galanni Waaqayyoof haa ta'u. Innaa viidiyoo har'aa tinsuufaan gadhiisan irratti argitanii jirtu. Alaazaari bakka baay'ee cinqamee haala cinqaa tokkooni kan viidiyoo waraabe dhugumatti haallichi inuma nama cinqaa inuma nama bakka waan hin taane keessallee nama galchuu danda'a. Haa ta'uyyuu malee obsa qabaachuun barbaachisaadha wanna kamiirrattuyyuu. Alaazaari wantoonni ta'aa jiru baay'ee natti bitaacha'ee jira baay'eema tokko. Ani garan dubbadhusi garan gorusi wantan ta'usi wallaaleera. Namni na hubatusi naaf hin argamne namni na hubatusi inuu hin jiru. Garuu moo'ituu wantoota tokko yoo laalu haaluma malee keessa akkan galu na taasisa hara. Wantoonni kalee ta'anis akkasumas moo'ituu ta'aa jiranis waan baay'ee nama jibbisiisuu fi waan baay'ee tuffatamaa jedhamee yaadamudha. Ani wanta hangana ga'u kuni haadha koo fi ishee gidduutti yookiin nu gidduutti ni uumama jedhee yaadee miti. Haa ta'uyyuu malee ani jireenya koofuu na shakkisiisaa jira na sodaachisaara. Kana kan haadha kootii fi kan tinsuu kuni baay'uma tokko waan ulfaataadha. Haa ta'uyyuu malee osoo anaa fi tinsuu gidduutti yookaan immoo wanta tokko gidduu waan biraa uumamu ta'e jireenyi keenya akkam ta'a. Anaaf tinsuuni waraqaa qofa of gidduudhaa qabna. Garuu moo'ituu ilma tokko of gidduudhaa hin qabnu. Engadda nuti kan gaa'ila dhaabbanne garuu moo'ituu engadda gaa'ila dhaabbanne kana keessatti wanni hunduuyyuu bitaacha nuti ta'eetii jira. Namni gaafa gaa'ila dhaabbadhe jedhee gaa'ilummaa sanuuyyuu waan isaa hin hubanne. Gaa'ila sanuuyyuu maal akka ta'ee fi gaa'ila san keessa galee wanta hin beekne ganaa baruuf taa'u osoo gaa'ilummaa sanuu waan isaa hin beekin gaafa qunqunnamuu maaltu itti dhaga'ama. Garuu moo'ituu harmee kootinis bayi deemi jechuu akkam jedheen jedhaani. Isa eengada darbee isa akkas jedhe saniifuu firoottanii fi obbolaan koo maatiin hundii anarratti murteessanii jechuus hin danda'u. Akkamittiin jechuu danda'a? Mee maal gochuu hin danda'a? Isa eengaddaa waan na godhan argitanii jirtanii. Warroonni immoo koomentii arrabaatii fi arrabaa olitti wantoota hin taane ta'anii barreessaa jirtanii wantoota akkasii dhiistanii koomentii keessaan laalatan jira dubbisaan jira. Garuu moo'ituu koomentiin keessaan koomentii arrabaa qofa. Garuu immoo arraba qofa osoo hin taane gorsallee yookaan immoo fala tokko akka obbolummaatti akka daawwattootatti akka waa maraatti koomentii jalatti yaada keessan nuuf qoodayi. Maal gochuu akkan qabu akkamitti furmaata akkan qabaadhu koomentii jala naaf kaa'arraba osoo hin taane. Akkasumas moo'ituu ammaa fi ani gara yoo kan anaa fi tinsuunillee kifilii wayii qabannee akka ma'aga isheen kibinaa fixattee deemtutti akka irraa baanus ta'e wanta ta'e furmaata akka nuuf taataniin barbaada. Tinsuun moo'ituu wantoota tokkooni akka isheen obsitee akka isheen bakka waan hundaayyuu akka waan tokko faxaramnee fi akka waan tokko hin uumamnee fi akka obsa godhattu kan immoo waan hundaayyuu nan gorsa na yaama minaamin jedhe. Haa ta'uyyuu malee tinsuun immoo inni akkasaa jedhuyyuu malee tinsu inni ishee yaamaa jira. Isheen immoo itoo ibiddatti qabaa jirti cuufata. Hungubatte dhugaa rabbii eenyuta gana obsan jedhaa baran. Ka fuudhe isa haadha malee haadha isaatii miti jechuudha. Haadha isaati malee isheedha isa malee haadha isaatii miti. Isheen immoo itoo deebitee abbaa manaatti caalte. Abbuma manaa
abbaa manaa sanuu abbaan manaa akkanaan jiru abbaa manaa gubataa isumatti taate bar ለማንኛውም እና ሀላ ሰኒን ትንሱን ተብደት ቀብሲምናን ፊጌ ደቄ ማል ጎራ ተፈኒ ከኙቲ ኡፈኒ ከማሚቲ ሸጋን ጎ ጀቴ አምሰለ ናምሰተ እና ኡፈ ብደሜ ገረ ሐማማ ሽንት ቤቲ ሴኔ ብሻን ቅጨቴ ገዲቤ ረትነቀ ከሱማንቲ አቲሞ ገዲባቴ ቹ ማል ጎዳ ጅርት ማል ፈያን ቀብዱ ምናምን ጀተካ እና ሸጋን ጎዴና በቃ ወልት ደደብሰኒ መልሲ እና ኦድራነን ደመን ጀደ ዩኑዩ ሂንዴሙዩ ነሞኒ ገረገራ ደሚ ናንጀናኒ ነን ደመን ጀደዩ ማል እንተል ነገሪ እንደደምኔ እንተል ባለጌን በስማአ እንተል ከበጀምቤኒ ወንሽን ጀነን ይጅሩቹ ሲሱኒ እና በቃ አኒ አቲ ከፈና ከናፍ ቦሳ ገነማፍ ገልገላ ከነ ጉብዱ ጉባን ኬቱ ከነተራ ከነ ጫላን ጉበዴ ስሩማዩ ጀቴ እንተለም ነመ ብራ መነትና ፍዴ ሃንጋ ሻንጣፊ ቁልፊ ና ወረወሩቲ ነት ደርበቹቲ ካቴ ኢሼን ኤኙዳ ኢሼን ከሌ ዱፍቴ ኡፈተኩ መናነት ገደርቢቱ ማልጆቹዳ ኦብሴ እንደደቤ ኦብሴ አካታ ቀባ አላዘር ሲብ ጀዴተን ገቲን ከፈላ ጅራ ኤኙማኑዩ መነሳ ከሰቲ አከነ ተኡን ቀቡ ሀባቱ መነኪያ እየተተንሱኒ እና እንዱራ ነምባን ጀዴ ቱሬዩ ሂኑ ሂምባውዩ ኢኑ ሞይቶ ገናን ዱርዮ ተፊደም ሶ አዊኑ ነወተካ ቦሳ ገናን ሁንደ ነመሜቀ ፊዳዩ እና እንተለለ ዲሴን ቱሬዩ አመሞ ገናን ሼል ሂንዴቢቲ እሺ ዴቪስ ካንተ ሱንሙ ዴቪስ ካመታሽታን በከለ ወዳን ጎዳ እሹምቲ መነ ከነታ ዴቪት ዱረነ እንደ መንጀዴ ቱሬዩ ሂንዴሙዩ መታሽታን በከለ መጎዳፊዩ እየተየቹዳ እንተላ እንገደ ዶፍቴች እና አላዛሪ ሞይቶ ሀደን ተስከባይ ዲዚዮ ዴኒ ሃቲ ሞይቶ ነትን ዱበትን ጀቲ ቲንሱ ደኖ ዴኒ አቲ ሞይቶ ከራ ሀደቴቲ ኮርቴን ተትን ዱበትን ጀቲ ወይኔ እንደከንደገ ዲዚ ረጫለትዩ አላዛሪ ሚያከም ታኒ ሃዳማዳ ሃዳ የቹኒ ኢሼ ደወልልቴ ወሶንታኔ ገቲ ሃዱማራ ቀብዲ ሃዳ የቹን ዋመር ከን በከነ ማፍን ቡነ የቹ ሃዳ ኢሞይቱ ሃዳ መናት የቹን ከሌሳ አርሰት ከፈሌ ፉዴ ሀረሞይቱ በዲሼ መሌ ኦዶ በዲ ደላይ ደከሲ በዲሼ መሌ ዋንተ ጎቹ ጎዱ እንደንደው ይቹዳ ሲጀመር ኢኑ መረከተኝ ዳበር አማን ምቲ ማመራቲው ማዘር ማመራታይ በዴ ነጉመኬቲ ዱጋ ጸወለ ጌሱ ዲደኒ ነጋሚቲ ማለ ከሚቲ ነካሲ ለፉ ማካቴ ከስነም ጎቲ እና ላዛሪ ሞይቱ ጠረጊ ከነ እንካ ቁልቁለስ ዴ አከጥዩ ሰነርግቴኒ ጀርተኒ ትንሱቲ እና ቪዲዮና አለሰኒ ሀለ ከናን ደርቤቹ ዳርራቲን ሱን ጉበቴ ወፈተቲ ይብደቀብደ ወይኔ ትንሳኤ ረቡም ተውሰሲፋ ከኑ እና ቪዲዮ ሞይቱ ሲላይኪን ጎተኒ ላይክ ጎዳሚ ሄኔ ውዶች ስንንጃለደ ዱጋ ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ናፍ ጎዳ ከኑ መጫለት ሞይቱ አከጨምኒ ዋንጋሪ ዋን በበሬዳፊ ዋን ሐወታ ስንብራንጌው አብዲን ቀባ ጋፈን ቢየ ከወገለ ሞይቱ ወንቶ ተበበሬዳ ኦዱነማ ዲስኔ ጀቹዳ ወንቶ ተበበሬዳፊ ከነ መስመተኒ ፊ ከንበርኖ ተራ አርገተን ጀደ ያዱን እስኒ ፊ ደጀቹዳ አማፊሞ ላይክ ሰብስክራይብ ሼር ናፍ ጎዳ ስንንጀዳ isinin jallada bye bye